Tumsuma diroonii nammaleen dhuftanii kaameraa jaboonni balaliitee deemtus Oromiyaa marsuu Oromoo ajjeesuun araara hin labsu. Namni nagaa jibbu jaalala odeessaa gargaarsa fakkaatee Oromoo balleessaa. Bisingaa taatessaa Oromoo balleessaa. Dhiiga namaa qeensaa boollas namaaf qota akka wal diigessaa. Mootummaan abaarsaa sobaan gubbaa koree waltajjii gaggeessaa ilmaan Oromoo immoo biyyarraa balleessa. Tumsuma diroonii nammaleen dhuftanii kaameraa jafoonii juuntaatti hin tukaan Oromootti malee fannootti hin tukaan Oromootti malee hacuuccaan Oromoo ciminaan dabalee mootummaa jibbamaa akkuma qamalee. Sirna keessa cabsuudha gamtaa wal ijaarree biyya gaggeessitaaf qamalee filanne. Yaa bineensa gamnaa qamalee fantuuta Oromoo hin sarbiin lakkii qilee buuta egeree boodammoo qofaa keeyyuu duuta. Takka tiyyuun jedha kiyya keessa kooti ilmaan Oromoo mootummaa rarraastee ni kuffisti mootii. Mootiin dhufaa darbaa jijjiirama baarsaa moordira ni beekna taankii moo dhukaastaa waan hundaa hin fixiin raacitiin haafuu duguugdee hin tolchiin silaa gaariin feetu diqaalaan galoodhaa sabaan buluun feetu waliin bullaaf eegnee eenyus sobee sirbu maaliif akka taate ol kaawwattee cubbu Minilikiif dargiin duguuggaa labsanii harkaa farma muru kan keemmoo safuudha lafee uru jaldeessiyyuu dhuufuu ariyyee wal lolaa garee uumee reebee wal kabalaa caanoonni ol yaate millachuuf oolas golfaadhaan qabamtee tasiboo baqatti hojiin guyyaa irraa bordachaan deetti. Akka gootu beektaa waliisaa wallaaltee galma ga'uu feetaa Oromoo wal taatee Oromoo ta'uu keef hundaaf diina taate. Jaallan koo qaqqaalii hortee warra caalii mootummaan ni dide qawwee kee madaali. Hidhannoo soroorsi ija diinaa jaamse waboo ta'uu keemmoo addunyaatti labsu. Addunyaanuu beeka akka waboo taate biyya hundaafiyyuu kan fakkeenya taate. Qeerransa siin jedhu yaa maqaa bineensaa waraabessas jedhu abbaa raqaabsama nam tokko na dhibee lafeef lafa saama. Mootummaan kun soo kun raammoo hin jedhu kun immoo ilbiisa abbaan ilkeessumniis kun immoo titiisa waboo loluuf dhufee dhumeetu ciciisa. Maaliin immoo dubta maaltummoo si'ate hundumaan sochootee dhadhaa bidda buute. Maaliif adamsita dallaa jala loote jabduu ko yaa jabduu sibiila qulqulluu kaayyoodhaaf bobbaan muka jala bulluu teenda abbaa gamoo jireenya hodhitu haadha seenaa gaarii ijoollee warqitu wareegamas taanaan danuu siif wareegne mootummaan nuun ilu gamtaadhaan bobbaanu jaallan koo wal geenye tarree diinaa yaadnu simbirtuu koo dhugaa finfinnee barreessu. Moggaa lamaan diimtuu magariisa abbaajjii baalleen salphaamti qaama bunaas qabdi sumsuma koosuusii nu qabsoorra jirraa mee buna naa buusi. Silaanaa agarta quuqama garaa koo onnee koos boojite ibsituu dhiiga koo simimmiidhaan kaanee jibbaan adda baana nu ijoollee kuushii maaliif adda baana. Warra waaroo dhiisee gasaasaa wal jiru. Kan na biraa kufes kan si biraa kufes galma waaqaa jiru. Kan tokkoof jannataa dhugaaf wareegame mootummaa itti tolchituu gadheen silaa gadhee biyya hin tolchitu. Kijibbeeta miti qaamni faallaa kootii lafee cabse akka yaada kooti. Yaadaan dogoggorus bira koof daawwaadha kan lammii isaa jibbu ufiiyyuu gowwaadha. Marga ittiin eegi ilkaan kee jaatamaan osoo nama taate Oromoon sarbama. Warra huuruu adii jijjiirama taphaa
paartii badhaadhina Oromoo qaqqaba. Hunduu durgoof jedhee Oromoo gurguru hundaan jaallatamuuf mala dirmaan bulu. Haadha kee mammaatti saba fuulduratti gadda ta'an seene gammachuun waaqa. Illeettiif gitaara waliin shubbisiifnu unullee afuufaa leenca dhageessinu. Bosonuun furdatee bosonaa eegama. Hacuuccaan Oromoo anaafis quuqama. Galmicha barkumeef karoora labsinu. Wiikineen qabanii waboo dabarsinu. Isa dhugaa beeku abbaa wal qixxeessaa. Osoo hin tokkatin hunduma gaggeessa. Martinuu moggaafne Finfinne marsinu. Karra shan yaamne horree bobbaafannu. Warra qaaruu badii jijjiirama saba paartii badhaadhinaa Oromoo qaqqaba.